kaawwarra ijaajjee dhibbuudhaan cicciree yaaddoodhaan bittinsee rakkoodhaan dhidhibsee. Kun akka dhamaaneef haadha gosti. Isicha dukkaamsee maraa dandaman abdii waliin dhabuun abdiinaan jiraadha. Hubattan jedhamu. Isas dhokfadhee itti dhiqqifadha. Isas itti madhee sillee boosifadha. Dilbii guddaa koottiidha annaa keessoo koo. Anaa koo dadhabduuf dhiiroftuu onnee koo. Siif gala jedhee galla hubattaa yaada. Keessa kootu kaasee si dhoksuu maqaadha. Godhee kaasee ruuqenan guduma. Si dhoksee bulfachuun qofaa koo gunguma. Sin gufachiisuudhaaf isa dhoksee kaa'ee bara kana hundumaa eelaa gadi fagoo ijibboota dhuma. Si dhibbisuu yaada si gidirsuu fe'e si hunduun dachaaleen utuma dhuqarri koon muda. Na hubattaan eegu. Sicha callisuu afaan koo taasisu. Tuqeena keessee na keessaa qabboo dabbachuu dadhabee yeroo bakkiin ga'u gurgurfatee ta'ee yeroo inni ta'u. Qurxamsiin naannoo yeroo dhiqqifatu hogee nootsitee yommuu buruqfatu mala'ee wal gubee yommuu dhibala lola'ee malanii yommuu dhibbaa. Biyyi namtu isicha biyyee fi iyyaan narraa jaabu. Kolfeenis kolfaan narraa naanna. Isicha kan godhee nama duba dhumaa kogu utuma dhoofsadhu kan keessa kogu. Irbuudhaan ijaaleen kakaadhaan mafalee waadaadhaan ruuqeedha. Iccitii golgeedha. Ami booda ta'uuf qoraadha godheedha. Isa nama beesu caba keessoo kooti onnee koo gabbate iyya uumaas isaan jireenya koo dha'aati. Ejji. Amma na hubata. Sichan dadhabee baasee yoo sitti akkas ta'uun feene. Ejji nafti. Waadaa koo guutuudhaaf, irbuu koo eeguudhaaf, isicha kakadhee kakaa koo gochuudhaaf. Hin dandeenye. Dhugaa waaqaaf lafa wareegee ba'eedhaan qabachuun dadhabamu. Hin dandeenye mabdii koo. Ani hin dandeenye. Rabbuu kan ta'an utuma dhoofsadhu dhufee kan na darbu. Mana kun nam tokko waan narraa eegamu baasee fixadhee suuqee na taraasee aramee meesee eegee ol baasee gad buusee taa'ee sitti reege akkan hin dandeenye bakkicha wareege akkan achi hin geenye akka nafii badee siif illee hin taane akka siif jiraadhee siif illee manca'ee erga bu'aamuuf. Lubbuu kennee waadaa koo hin guutu. Akkicha yaadni koo qanaa koo wadhan siin taasisan jedhee akkicha dadhabe. Qaaniidhaan guutamee gaayyoon kubbaa. Fuula kootti nafni sichi maala godhu. Garuu abdii koo.
chiuda, non vedere.